moo'icha hamaa eeyyan mootaniirtan wamaa isinitti nafne garuu rakkinna baay'eedhaaf sabni ciisee hin rafne kaan jiraa isaa dhabnee kaan biyyaa baasanii kaan du'ee awwaalannee biyyoo nyaachisanii kun osoo isaan baqatuu nyaachisanii bishaan har'as biyya keenya irratti kan dhiichisu isaa kan aangawe keenya jennee obsinus hanga takkaa duguuggaa sanyiitiin Oromoo fixuuf bakka Oromummaa tanaaf kun harka cabee Oromummaa tanaaf kunis luka cabee sabni eessaan iyyuu dhiisa dhugaa isaatitu dabe duris bara TPLF inuma mootaniirtu womaa isinitti nafne sabaaf gootaniirtu rabbiin naaf hin kennin kan akkanaa moo'icha yoo san mootaniirtan jechuu yoo sabni dhiise boo'icha waan sabni irraa hin fudhanne cal jedhee odeessa mooneerra jedha moo'amee fakkeessa nuti akkamiin dhiifna yoo isaan nu dhiisanii Oromoo fixuuf yaadu gaaf takka hin ciisanii kan kanaa oliitu hedduu dabarsine gidiraa ammas hin dhumannu Oromoof rabbiin jira diinni loon keenya fixa isa qaame eenyufaa gariin isaanii kanuma maqaa beeknufaa tokko bada jedhe kan gabayaa darbate akkamittiin darbanne ree dhagaa lafa argate nutti qoosaa isin hangoo qeerroo tarka isin kaa'e quufaan guyyaa gabaa hin beeku inuma nyaata taa'e addunyaa kana irraa hin jiru wanti hin darbine lubbuun waan nyaattu argite waan isii nyaataa hin argine hin safinaa lakkaa barri isin qaba Oromoo keessan irratti hin dalaginaa daba qomoo keessan irratti hin dalaginaa daba wanti abbaan balleesse duri ilmaaf taa'a kan ammaa ilman eegu abbamarraan ba'a galatoomaa horaa bulaa deebamaa isin jaaladhaa